Sii galee dubbiin Kadir dubbii akkasiin nutti taate. Dubbiin dubbii hawaasa keenyaa dubbii akkasiin nutti taate. Kam qabattee kam akka dhiiftu hin beektu. Laalullee isillee an tanuma yaadataa tana nama waan quban qabne nama waa meeqa Oromoo tanaaf tahe nama guddaa kana maqaan taaneen kaasuun. Dogongoro guddaa yaadataa keessa naquun amma laal maali ni beektaa, gisee takka takka kashlabbee TikTok kashlabbee akkanaa innee kanuma tuffannee dhiifnuun maqaa nama balleessaa beeka. Waanuma amma kashlabboonni namni lamaa sadi akkanuma keessa naqe malee waan ijoolleen teenya yaadataa keessa naqxee miti, kana namni ni beeka. Namootuma muraasa lamaa sadi kashlabbee tokko kan isaan nu erge isaa akkana nu godhu jira juutu akkas fakkeessee dubbii uwwise malee hawaasni keenya bal'aan, hawaasni Sikkoo Mandoo ni beekan, akka waan akkanaatiif bootaa hin qabne yaadataan namni ni beeka. Uummata keenya kana biratti bar waan gaarii 100 dalagee waan negative takka yoo sirraa dhagaan shantuu bar miidiyaa kanarra viral ta'a bar waan hin beeku. Oromoon akkasuma. Ati eek Oromoon si guddisuufis sababa hin feetu. Si kufisuufis daqiiqaa itti hin fudhatu. Si guddisuuf sakandii itti hin fudhatu. Namni akka nama keenyaa oduu ati waan takka hin dalagin akkanumas si guddisu hin jiru. Nama waa takka takkaa saba kanaa godhee hin beekne saba kana godhuu malee arruma lafaa kaasanis saqqalan. Ka amata dhibba meeqa saba kanaaf waan meeqa godhe garuu arruma gabbuusan. Luka amma nama meeqaa Jawaar arrabsa afaan kamiin? Laal waan amma deemaa jiru. Sii galaa? Afaan bar Jawaar kanuma gaafa san gisee itti marfame bakka jirru akkasi boonyee gaafa isaan lagannaa nyaataatirra jiran bakka jiranii waan qabannuuf waan gadhiifnu wallaalle, namichi sun sanuma irraa isin jijjiiramne ka'ee Jawaar. Isinitti jijjiirame malee. Bakka Oromoon tanuma sii galee kashlabbootuma tokko tokko maqaa nama balleessa. Ammoo waan kashlabboonni tokko tokko maqaa balleessuuf godhu maqaan hin badu. Akka inni keessa hin jirre namuu ni beeka. Numaatu waan kana qulqulleessuu qabaadha laala. Nama wanniin anamma asii baay'ee gamana namni akka na morman ni beektaa mire isaan amma arrabni xiqqaan irra hin jiru, bakka beekamaadha isaan biratti. Amma Maallaqa nyaatee amma narra fakkeenyaaf amma narra sumaa irra wayyaa, maaliif beektaa? Yaa. Ati at least dhalataa Sikkoo Mandooti. Ayyoo waajee amma waaniin isaan lameen irraa harka qabu jirutti fakkaata. Hin jettu waa takka ati bakka ati waa takka jettu sirraan fadhu. Wanni an sirraa fadhu yoo nama isatti dhiyaatu beeku isa bira ka jiru hawaa nyaatu takka. Niin beeka, anuu ka'eetiin dhaqa habibi, gaafa inni dhukkubee ce'eetiin dhaqe sa'aa 5 moo akkana narraa fagoo jira bara. Bakka wanni takka isaan an sirraa fadhu akkuma inni yaadataa mention hin goone qofa kadhadhaatii viidiyoo tokko haa godhu. Inni nan ergine. An waan kana keessa quban qabu haa jedhu namicha maaliif nama isaa tola oole maa maqaa balleessa inni hafu isaa tola oolee isaa jecha waamee godhee isa qofaa miti. Ndee ati isaa maqaa balleessu ni viidiyoo jira ni dubbate Hin jiru. kan martuu. Isaa miti bari inni hin dubbanne, ummataatu isaatu duubaa nutti ergaa jedhemi. Inni wagguma waan san arge maal jechuu qaba? Aboo yaadataan nan ergine ayyaata. Uummata dhiisi gaa, uummanni waan fedhe joo jira bara uummanni immoo waan uummata. Uummanni waan hedduu jechuu jira mire. Ani immoo yaadataan keessa jiruu jee mormannaan aaraa ati bakka bitamaadha. Meeqa si kanneen maallaqa meeqa si aboo maallaqa namarra gaafannee hin beeknu nuti aboo. Ayi. Habibi Namaa takkaa namaa dalagattee nyaachuu jirtaa, namni sii kutu hin jiru. Dhugaa dubbachuurraa fuula durattis boodan deebiin. Fuula duraafillee waan si mul'ateef waan dhugaa. Namni hundinis dhugaa ni beeka hawaasni. Namoota si arrabsuuf ammoo tuffadhuutuma bira kutu.